Hayyeegaa dalagaa deema. Miskiina akkanatti kunoo dalagee. Barcaa teessaniif hin bantu. Booda. Barcaa immoo Habiibtii akkin sin jedheeti. Ayyee. Anamma dalagaaf gabbaa. Akkuma dura si hime san manallee ulaa nama jalaan baniin nam tokko jala haasaa namaa kanallee hin fuudhini. Namni ammaa kun yeroo biyya tana anatu si caala beekaa uummanni biyya kana baay'ee hedduu nama rakkisaati. Kanaaf anan gara dalagaa deema. Ati ulaa nama jalaan baniin yooma bantellee namni ka seenullee taate haasaa namaa hin fuudhin. Okay? Tamaam. Nama takka jalaan fuudhin amma afani gabbaati. Okay? Yalla hayyeegaa dalagaa deema. Tamaam nagaan deema. Hayyee. Yalla. Yaa abbaa manaa kiyya kan rabbi umrii haa dheeressu. Miskiina akkanatti kunoo dalagee natti gala. Mee geelee tiyya takkatti bilbilee ana bira dhuftu isin yaame akkasii wajji teenya. Akkasiin godhaaf mee kee. Mee geelee tiyya sanatti bilbilee innillee nama yaamin jaa itti bilbileetiin mee taalaaf mee. Aloo. Oh geelee. Kottu abbaan mana kiyyaa sanillee kuteemee na bira kottu siin eegu jira. Hin dhufu amma dafeeti kottu. Anuma qofaa jira koo. Ayyee. Callo. Mucayyoon geelee tiyyaa sana mana bilbiltee garteemi. Gurbaa irra darbee dhufe san garteemi maallaqa. Dhalaa naalaalee jee duraanis ni beekame guyyaa dhiyoo kan bira dhufe. Hin beekamu isaan dallaa gaarii qaba. Mucayyoon nama yoo bantellee nama banamu mucaa miskiinaan talte. Banneetii xiyyaa maallaqa ibaadaa ajaa'ibaatiin deemarraa fuuna maaltu rabbi si godhe. Akkana akkana. Nyaanna namni malaan nyaachuun hariifummaadha adiidha. Haraamis hin qabdu. Waan hatte malee taariifummaan nyaattu haraam hin qabu haraam hin jenne. Kaanee bira deemnee ammaan tana. Tiyyaa baneenaaf banee banaa kaaya. Akka isin jalaa kuttu gurbaa. Mucaan nama xiqqashaadha ammaan tana bishaanirraa fidee dhufee affanuu jira. Manuma teessii gadi hin baatu waasila. Kamirraa laalta? Bareeda bareeda callaa irraa qabduuf naati gurbaan callaa gaarii qaba gurbaan ni dhufa. Haa ta'u ni ana. Gurbaan kan ibaadaa gaarii qabaannaan yeroo fayyadamna amma daddafnee deemu qabna daddafnee amma. Ibaadaa maaliif feetee deemaa inni beektaami warreen irra darbatan sana. Ayyee ayyee amma daddafnee itti fayyadamu irratti. Hawwu qabna gaafa. Qophaa'ee. Fadheetiin Kiyyaa dhaqeetiin kiyyaan nama ibaadaati. Dhaqeetiin kiyyaa tiyyaa jalaa baasaa naaf beekaa. Annamuma ibaadaa qabu fadhu. Raan dhadhaa. Anuu na beekaa miti. Ashadheer na beekaa. Dalagaaf boo. Dalagneef gaabbee irra kiyyaa. Ayyee tolfattee? Ay naas naas yalla naas. Naas naas. Gisee fayyadamee aynee irraa dhadhu hin. Way geeleen turta ammaan feettee maal taate dhiira? Qobuma see dhufu jirti moo dhiiroo jaarsa siisanii wajji dhufu jirti? Mee dhaabbuu amma dhufan isaanuun jirti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam dhuftanii? Ana kana kun akkam galle? Fayyaa alla. Fayyaa. Akkam. Nagaa. Fayyaadha. Taa'e nagaa. Waajjaa ajaa'ibaa kana si qabu maal taate geelee seenaa beektaami. Wallaahi ayyee. Hiriyyaatummaan if duuba hin deebiin. Waan haaraa naaf itteensa. Eessa kutame inni? Kutee dalagaan dhaqa jee. Hayi. Amma reefu beeku. Ni turamii? Ni tura jeen dhufu yaa jaba. Ayyee maal naa dhageesse? Waajjaa ajaa'ibaatiin sin jee. Ayyee. Atummaa waaniin sin jee injinanuu waan battu wayiin sin marii godha. Nkootu riskii naaf itti walla. Riskii kam tan riskii ajaa'ibaa tan umrii teesseetuma nyaattu bilaashitti. Ayyee mee falaalamee sodaadhallee beektaa gurbaa kana. Mee haa ta'u gaa mee ayyaan sumaan amanaa beekte waan hamtuun nan oofin kaatummaan geeleeti. Ati immaa waan siin jiru gurbaan kun amma egaa hanga si fide yeroo gabaabduudha. Eega si fide haa biyyatti ni beektaa gurbaa kana. Biya. Harma kana wal bartanii deemtu. Tee maasis janaa janaa dhalaa gubbaan numa miskiin akka ta'e tana. Ati imma mana jirtaami inni wayii dalaga waa kute. Miskiina fakkaata haa garuu. Noo nurraa dhiisi haa dalagaa birooti kute. Tilfoon tilfoona tilfoonni gurrumarraa wajjin buusaa 24. Kanaafuu atis carraa kan ofirraan gubin carraa bareedaan sii fidee jechuu kiyya. Mee maal laala haa geeleeti jeniin sodaadha gurbaa kanaa yoo natume faan sodaadha. Mee maal jetta saniifin sodaadha. Maal sittuma sittumu biyya tana nuusirra beekaa. Ayyee. Yoonni ajajjinu nusirraa likkii galcha uummata karaa hin jirtu maas godhuu hin danda'u. Abbeen kiyya cufa mataarra deemaan. Ni beektaa. Waan takka sodaatin hin jee. Askara waraqaa askara asii hunda qaba bifti tanaif hin dhaammootiin. Wallaa. Waan akkas hin godhu. Sirraa qollofaan akka sirraa qollofaan akka. Tanawiif dhaammoota. Isin amannaan maaliin jaaran? Yaan kanaan deema kana kiisha dooniyaa si bira halkanii guyyaa akka fedhii ta'eetii kun manarraa si gadi hin baasu. Asuma taa'ee Shirshir si godha bakka ati feetu iddoo bashannanaa bakka hoteela adda addaa kana hunda si geessa bara mucaa. Maal taate guyyaa dhiyoo hoteela akkamiin nu hafee? Gurbaan ammallee hin dhufa sirraayis bashaq godhee nurraa illee bashaq godha waan takka rakkoon hin jirtu. Hoteela meeqa geessee nu nyaachise? Hoteela nu geessee hin ta'u nyaata akkanaa moo? Dhiisi kaanurraa barcaan inni maal si hojii godhuu ajaa'ibaa ta'e bifti. Nu boqoisan jettu. Xiyyaa ooyiloo beetuma dulloota siin geenye janaa jennu siim caati qotanaa gisee ta'e firraan gubiyyaa bagaraa. Kalaas tamaam akkuma ateetteen taata. Irra bilbili shootee namaan tana dhuftu. Gurbattiin bilbilaa waan Itti bilbilta. Shooteen ibaadaa ajaa'ibaatiin deemtii siin jee. Guyyaa bilbili. Aloo. Haa saahibo. Abbo kaajaan siin jenne taateeti dafi amma dafi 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 makiinaallee xiyyaaraa qabadhu ko xiyyaaraan ko dafi amma. Haa maali siin jee waa hundi tamaami siin jee taate waa hundi kaajaan. Dhagaa jechaa dhagaa kaasii hojiin dafi. Barcaa dhiisi kottu barcaa boodatti deeminaate amma dafi matuma keetti dafi nu dhaqqabe amma amma seena. Yallaa iyya dafi. Sumaan yaabbadhee dhufe hin jirtu wayii. Haa siin beekaa siin beekaa bara. Siin beekaa bakka tana sii seene. Ati nama. Akkam silaa. Peepeepiin siin jee. Taatee jira. Waan takka rakkoon hin jiru. Wayi waa walitti deemtee irraan ta'a. Arrumatti argamannee hojii. Kanuma malee waa takka. Waan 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 barbaaddanii mitiiti. Waan warra keessanii fi urmii teessanitti hin finne hundaa'u nagaa fadhaa uumaatiin sanuma qofaan barbaada. Mucaan nama akkanatti ilaal daa'imman dhiisii uwwisuun deeni boon dhiisigaa. Waanuma feete xalabadha maaluma barbaaddanii jee waanuma feete ammumatti. Nabaaf sabaratti qabi narra. Oo akkas ilaa. Oogaa amma akkam isa duuba barcaadhaaf kanaas barbaanne kan. Sakkame. Amma haa dura ni beekta. Tani waan hundaa'u. Waa hunda finne amma kan dura deemu ni beekta. Tana tana rakkoon godini akkasii qacaala. Xiqqishoo kaa jarjaruullee gaarii miti haa wal barannu gaayisiidhaanii isiti. Addis tan jaan sun. Ana. Ayyee kaa wal barannu maqaan keenyu sin jaan. Sabboontu naan jaan. Wayi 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 wayi. Duuba gaa bachumaa filadhaa ta'u walitti dhuubamteen taatu qaali amma anis sabboonaadha naan jaani. Sabboonaadha. Sabboonaadhaanis. Ni fakkaattaa uba. Awoo sannuudhaanis eenyu gaa maqaan isaa san? Ibro. Ibro. Ibro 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 Ibro. Inni Ibroodha anuma gad dhorkinaa Ibro. Achuma keessa. Asumaa ol seenuu dhorkinaa Ibro. Eeggattan bakkuma sanitti har'aan gaajaa tanya fixannu hirriiba irraa kaa'u. Tanarra dhiisi. Wanni deemaa lalaa. Kana. Kana kana waa takka hin Kana laa kana. Waa takka. Karaa kaaniin dhufuus. Waa hundaa'u. Waa takka yaadinaa Amma Ibro kiyya dhiiseettame. Waa hundaa'u narra dhiiseeti. Sansawaan irra dhiise kiyya manuma si'an bulee. Ibro Ibro. Warra magaalaa jirtu deeman Almatti Ibro dhalaa. Almatti Ibro. Sukkaam surra haafu. Haa ta'u. Aboo qarree akkasitti dubbiin taateeti. Dubamma. Baniini jiitii garsiisi. Hey, waan barcaa dhageesse. Mucaan akka nu shakkine baasiitii dhab godhi. Wayi. Booda barcaa teessaniif hin bantu. Barcaa immoo isiniifin tokko caasaan siin jee. Kasii ganaa jechuudha kasii ganaa. Tun barcaa qofa barcuma qofa akka nuuf hedduu qofa. Gisee Barcuma adda qofa. kan naa fidda. Maal kummoo kana bar barcaammaa qofa. Kun bar guyyaa tokkoof nuu dhufe ni beektaa laal hangi kun guyyaa tokkoof nuu dhufe. Inni Abdulaziz jira bar kanaan. Manaa Kanaa miti kun hin sharafamne malee yoo hin sharafamne man tana barra. Abdoo hidhee deemaanii siin jee maal taate. Wayi akkas taanaan kalaas. Wayi gisee hundi yoo kana naa fidde kalaas. Takka. Waan kara kanaa dhagayi. Isinii miti. Ati akkasiiti. Waan sadii nyaattu ammaan tana lafaan dhahaati tunummaa rakkina hin qabdu. Amma barcuma qofa kayyinuufiti. Mootummaa mootikka jeera yoo akkana gisee hundi fidde. Tanamu. Mootummaa akkaminnii fi Aboo barcaa maaliitii mitiiti. Waan zariin teessan nyaattuuf naa isinii baasa. Ibroo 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 majaan sanuu garteemi. Likkineen Lik. Wanni dalagaa kanaati. Kana garteemi. Isuma sanuu itti bilbiliyaan asumatti waan inni dhalateef gartee likkineeneeti. Yaamiin sin jee. Yeroo akkam godharree gisee yaa. Naannoo sittiin kanumatti bilbili. Yaamiin sin jee itti kanni. manna shaan banaa fi koo. Itti bilbili yaami. Yaamiin sin jee kana nama Ibroon bar hedduu alaa qaba hedduu jana jinaasi. Ibro, Ibro. Maallaqa takka diinaan inni dubbiin qabu. Hakkuutiin akka telefoonii nu gurrarraan bu'u akkasii nuuf goggoda. Mucaa shooddee bareedduu tana mana Yaami kaayeeti. kootti jeen. Haa ta'u gaa. Yaami. Qoottu keessummaa mana irra yaamu jirani. Nama si beeku qoottu. Ayyee deefi turine. Yaame yaame. Yaami amma garsiifna. Saan kun dhufu. Amma. Akkam godhu yaa tarree amma garsiifna. La waan akka hin goonu. Hedduu Isa godha. isa asumatti irraa daleeneetuma tana nama geesse. Kalaas Waan karta'u. maallaquma nuuf hinnaan haati. Isa maallaqatti gad diinaan dubbiin qabu hin jenne kutannee. Isumaa itti gadhiifnaan akka inni wallaalutti itti kanneetumaan qajeelchaa Akkoo oolu. hojii turte kana waan Duuba akka ta'a. jaarti gurgurata yoo neefi Irra gannaynaan sii hin beeku innu. Meeqaan tan fidee akkanatti maallaqa gurguru Dhalaa jiran meeqaan dalagaa taphaa isaati. nutoo silaa akkanatti waan akkanaa dalayna. Dalagaa Dur isaati. jirtiidha. Waan hin jedhi beektaa? Dur jirtii jaartiin gurguratan. Naa beekaa meeqiyyaa yeroo meeqa dhalaa maallaqaan qollofne dhalaa harkaaf dhalaa hin deemu kaa. Maallaqa fada malee. Maallaqa silaayee nuti sifuun haqaanyii lakkisan hin jiru. Wayi biyya Seera tana Oromoo irraa- keessa aadaa Oromoo keessa jira. Biyya tana irraan waan akkanaatu jira. Amma dhiyaatee ni qola. Kanatti yaadin itti amma Amma dhiyaatee jira. Baay'ee amma akkasii beekamu. Mee mee akkas hin jenneeti. Suuraa Ibroo fiti. Suuraa biraan laaluu feeta. Eh. Biyya kana mee ayyee haadha. Suuruma Ibroo sanuu laal. Ayyee huna kana laa. Ibsaan jennee bara. Ibroo Ibroo Ibroo. Suuraa firaa dhiise suuraa dhiise kan suuraa kan gootan suuraa Ibsaan dhiise. jennee Ibroo. Laalu jirta. Aboo suuraa dhiise suuraa dhiise bro. Suuraa Maal fiti kan waan Ibroon isaa. Ibroon isaa. isa Aboo haa. suurummaa tun maan taaneeti. Hoosaa dubbiin Suuraa godhu. suuraan haasoftan hin beekon. Haa. Laa. Hey. Ati saalaa wayitu nurra dhuftee jirti. Akka beektan fitaa isin. Laa akka. Ayyee Hey. deemee. Tuni. Yee dhagahi dhagahi. Tun waan jaarsa keetiitiif teeti garuu itti ittillee bareecceessaa ummaatii miti. Dhageessaa. Ammoo Ayyee. isiniin jee isin akkana waan akkanaa hin yaadinaa. Laa nuti jaan waan akkanaa hin qabnu nuti waan akkanaa. Waan akkanaa hin yaadinaa. Laa hin qabnu nuti waan akkanaa. Fiti kiyya. Ibroodhaa. Wayi. Haloo. Mee fidiniin dubbisaa. Mee Maal fidiniin dubbisaa. dhufuun deemte reefu neen dhufan jenne. Jira neen dhufattee keessumaa mana ilaamite. Mee fidiniin dubbisaa. Yalla ayyee mee tamam namaa si dubbisaa dubbisa. Ayyee. Haloo. Alaa bira jira. Ay. Wayi. Cufatee yookaan. Boo kun ibsaa baananii miti wallee ibruma san ta'uu hin dhabu. Ibro Niin ibro beekaan ibro jiban. biyyaa bare. Ibroo miti boo? Eh. Ibroo miti kiyyaan Ibruma san ta'uu hin dhabu. dhiisi kiyyaan. Wayyaa garaa koo wayyaa garaa koo wayyaa garaa koo. Otu. Wayyaa garaa koo. Jaarsa kiyyaan ni eega. Niin dhufaa nageetti. Ayyee Tun maal akka barcuma teessan waliin numa deebiti. Ayyee maal akka fiitti addee maallaqa fudhatte. Aww kana akkamitti gootaa miti nurraa dhiisa kana haa fudhatanii. Wayi namni biyya tanaa maallaquma jaalata. Osuma xiqqoorraa naan kan inni hidhaa guutuu na garsiiftee Kana kan akkamitti goota? Naatu hidhaa lama akkanaa tana si as darba. Waa takka si yaadiin tana jettee. Barcaa isaaniitu irraa tun geessu. Yalla amma isaan kutanii ka'e jala deemgaa maal gootaa ta'e? Maali gaa? Maal goota ree? Warri si fide baafataa? Wayinumaan kasaare. Akkamitti? Wayinumaan kasaare. Bar ana waan hin arke arkeetiin akkana taa'ee akkana sin jechuu jira malee amman tana waan duraanii sanii miti. Laa laa bormoo hojii dhuftaa ka'ii deema amma taa'uun hin jirtu yalla. Baafadhu yalla ka'ii deema amma taa'e laali biroon kiyya amma ni dhufe yoo dhufe nu lamaan qofa yoo arge booda dubbiidhaan danda'an dubbii. Haya eegee isin jettaniifuu nin deemaati barceessee arraba bakka biroo barceesseetiin boru deebi'aati. Ee deema. Nageetti. Deema nageetti. Arrumaan kasaare. Hai, uummanni maallaqa arginaan maali boo buttumaa miti akka fiigee haasitummaa dhiyaate ibiroo kiyyaan addana baasuu deemanii ani hin fadhu lakki ibiruma kiyya naa hoyi maali deemee haa dhufu bakka fadhu lakki ani hin fadhu amma maallaquma sana jecha akkasi fiitiime baasni haasitummaa akkanaan fadhu ibiruma kiyya naa hoyi gurbaan isaanuma tabiraa ilaalanii.